Tamam. Garuu shari'aatu naa Keessumaa qabdaa waa. Shari'aan naa kennine. Keessumaa qabdaa. Shari'aan naa kennine. Akka fedhe ta'ullee gargaaru jira jechuudha bara. Akkam jetta faayina akkana. Dhaggeeffadhu, akka ta'u fedhullee gargaaru jira. Tanaaf shari'aan naa kenne malee akka inni badii qabuun yoo qaceelu baate. Beektaa maal isin jee leeloo achi hedduu nu bira jira, hedduu rakkoo tiyya, balloo tiyya, mustashfaa dhukkubsan, ilmaan kiyya beela'u si na bira jira, si natti yaada jeetiin sin jee na heerumta alaa. An ammaas himaan dhaamaaf bara. Hin dhaqin. Umar yoo dhageesse, obboleessa kiyya na dhaggeeffadhu. Obboleessa kiyya na dhaggeeffadhu. Jaartiin tee illaa hangana sirraa waywaachaa jirtiiti. Obboleessa kiyya koottu, an dhiifama sii godhe. An na goote, na goote siis godhe, takkaa fi takka waan takka illee maallaqa keetis jaartii teetiif hin kenne, ilmaan keetiif jiraa jiraata itti jiraatu jira. Koottu obboleessa kiyya, an dhiifama gara kiyyaan jaartii teetiin narraa gali. Dhagahi. أنا حر يا أخي، أنا حر، كيف ليش أنا حر؟ نيرما نيرمتا أهلا وسهلا. نيرمتا. نيرمتو سي دقول. Beeyta faksii miti, maaf miila saddeet hin deeman? Gurbaa san ni beeyta. Gurbaa san ni beeytu. Gurbaa san amma akka biraatti nama rakkoo hin qabu. An amma sumaa fi isaan warte adda eeguudha fitinaa diyyama booda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala faamilii birraadha. Yooyyaa ilmaa Oromoodhaaf, biyya keessaa biyya ambaa jirtan marti keessanuu, duraan dursinee salaamtaanni keenya kun inni irraa burqee isin bira haa ga'u. Arraan tana gaa Juneeydi wajjin jira. Juneeydi dhiyoo tana akkuma qabneen nu harka jira. Arra garuu haadha warra isaa nagee ta'ee jira, haadha warra isaa biraan fidee san booda itti waliin dachaana insha Allahu ta'ala salaammadhu adeeroo. Duraan dursee hordoftootaa fi daawwattoota keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga rabbiin hoolaa nagayaatii waliin nu fide. Insha Allah gaa badii teenyaa fi toltu teenyaa wajjin har'a birraanis karaa manaa nu fidaa jira. Akkasuma mana oguu dhufnallee warri inni illee mana hin jirani. Salaama hordoftoota keenya, har'a dhugaadha warri mana hin jiru, gabbahan ijoollee jira, ijoollee olaan irraa bane foozii waan nun jettu numa eene insha Allah kan isiirratti waliin garuu ta'a. Tiyyaan na qabe amma hordoftoota isaas fide, dhugaadha Juneeti waan eda deemaan garree adeeroo. Saboo eda'ee itti waan addaa ooftanii. Dhageeffadhu Intisaar. Waan hin Mufaa jala goote. Waan hin Laal, mufaa jala goote, dhageeffadhu obboleessa Kun waan sirraa fakkaataatii miti. Narraa fakkaataati nin beekaa. Sirraa Intisaar mufaa jala goote. Waan kana firraa quban qabu. An amma takka taniin irra guddinsammaas achumaaniin si galcha. Waan kanaa sitti hin dhaama jee dhufe adeeroo, haqaan siimaa beekadhu. Lattu wanni kana. Umar bikka inni jiru ni beekta, dhageeffadhu. Mufaajaan jaamtuu. Dhageeffadhu. Inni akka fadhee yoo ta'e. Baran tanuma tanii sitti himu deemu. Waan hin dhageeffadhu miti. Bar an bar waaniin siin jedhu deemu narraa baase habiibii kiyya. Ayyee. Tamaam. Miciyyoo waan isin jettu dagarte. An na yaamte, an nagayaaf na yaamte, siyaasan booda. Ni dhagee malee nagarreen ayyee. Eeywa. Akkana faksii firraa godheetiin jira. Na fuudhi yookiin nin heerumadha. Akkana jettee. Ani hin fuudhi sin fuudhu je'e, waan ni jee gigim jee akkasitti miciyoo irraa dhugaa ta'uu gorraan hayaa je'ee firraa sossobee siin fuudha jee. Hayaa taa kabiraa heerumtu malee. Dhageeffadhu boo, dhageeffadhu. Nuti jaartii obboleessa keenya isuma qabnee deebifnaaf. Adeeroo, akkatti isan hojii qabdu bichaa ta'e malee. Eega akkas taate maaliif hayyamtaaf duraan? Dhageeffadhu kaa. Dhageeffadhu. Ayyee. Bar akkasin loltii, bar akkasin baaraddooyti. Inumaa ka biraa hun heerumin je'eetiin yoonumaa narrattuu oolte jee haya je'een. Ni dhageessaa himaati. Ni dhageessaa. Umar anaatutu dhiifama ja'an, an tani na godhe dhiifama godheef Umar obboleessa kiyyaa. Ta'uma rakkoo qabdu amma teetiin rakkoo fideti. Sii galaa, dhageeffadhu, dhiifama godheef. Umar barbaannee finnee miciyyoo tanaan akka walitti araarsan bichaa naa gootaa bibi. Wanni arrasi dhufee si galcheef. Wanni amma si bira dhufeef dhagee dura irraa fixe. Wanni siin galcheef arra dudhaa tanaa siin galche jeetiin si qabee taa'u jiraan himi arra mana keessa fide, alhamdulillah rabbil alamin, isii hanga eenyu kiyya kana dhimmaan na jiraanis. Miciyyoon akka malee na goote gartan adeera kiyya. Anaaf raaquma hin qabne, an obboleettii an ammallee tamaam na fuuta yookiin gabbeetiin heeruma. Yoo ati na fuudhu baattes dhiirti dilanaan jennaaniin hayaa gadi hin bahin Intisaar teenya. Jetteen. Ati siin fuudha taa'i. An amma Umariin itti barbaaduufi. Amma na dhagee. Waan fedhe haa Umarii. Na dhagee imma. Arraan tana isiin tun intala dhalaati. Akkuma feete san yoo jetteeyu ati karaa kana hayyamuuf hin qabdu. Boomicoo irraa dhugaa bara faksiidhaan deemattee erga baatee heerumta Ibraahim. Gurbaa san ni beeyta, faksii miti maaf miila saddeet hin deeman? Gurbaa san ni beeyta. Gurbaa san ni beeytu. Gurbaa san amma akka biraatti nama rakkoo hin qabu. An amma sumaa fi isaan warte adda eeguudha fitinaa diyyama booda. Ma adda nu eegum naaf inni laal ana an Khiyaan wan an ni beekta dhageeffadhu. Duraanuu yoo waan inni inni histii ka deemu taate gaan amma. Histii miti, tana amma ati ka mana isaa seeni. Amboo isaan irraa eegu seene bara. Seenuu qabdu rakkina sana. Rakkina inni itti oofu jiru. Maali san intaan Amma dhalaati sini. gartee ani masumaa fi saddee eeguudhaaf kinaan xiyyeemma. Dhageessa amma. Rabbi naa wajjin haa jiraatu. Kiyyaan ni beekte mujrima. Ati amma hangaan hin gartee isaas barbaade Dhageessa adeero. mataa harka tokko garagalchuu Dhagee dhagee. mana isaatti hin deebiin. Baran sii hime bar dhageeffadhu. Tamaam. Ani bar isa naa fidiin jee. Isa naa fidi dhiifamaan jaa. Maaliif Sanaa fidii miciyyoon kanaa rakkina addaa seentee jirti. Midhaan Dhageeffadhu. dibicha Ani yoo anumarraa galte inni Dibicha nama nyaatu. narraa galte. Dibicha abbaa nyaatu. Dhageeffadhu. Barboo inni na godhee yoo bari yoo taate arra silaa histii fuuniin fudhaniin jaa. Na godhee miti kaa. Tun haxxi tun laal. Amma maaltu mana isaa si geessi? Mana isaa si geesse ani Kan miciyyoo. biraatirra yoo onna jettan. Dhage dhage dhage. Nan laffaa ta'e si haqana qaba. San dhugaa seeteeti. An san dhugaan seenan. San obbolummaa jecha waliin Ambar dhageeffadhu san dhugaan seenan. Rabbi jecha gootee Ambar malee. edaas haa anumarraa ustu jaarsaas itti bahee barbaadeetumaan Umar kiyya dhiifamaa koo jaarte tanarraa gali jechuudhaaf hin deemaa malee an dubbii karraa seente ni harka akkasii hin deema malee isiis fuudhuuf hin deemu obboleessa kiyya na barbaadamii. Isii fuudhuun deemtu umma. Wayi dhageeffadhu isii firraa hin sossobuudhaaf akkana jiru jiran. Ayyee rabbiin noo Bar eda barboota addaatiin seenee bar miciyyoon bar taaksii agarsiiste yoo ati nan fuunes kam kheyrak naan jettee bar akka keetii dileette kana fuudhu dhibbaa alee irratti yoo ati naan yoo baatte. Afaan Arabaa san dhugaa. Ee maal beektaa gabbaatee ammaas wayin arke numa heerumtii ni heerumtii miciyyoon. Ati sanuu fuula. Ni heerumti ammaa ni beektaa waan naa galee jira miciyyoon bar akkana boo bar silaa viidiyoo laalte. Awoo. Awa dhageessa habiibi kiyya Junaydii kiyya bar takoflaasi jira adeero takoflaasi dhaabbata dhageeffadhu. Baratee afaan An bar dhufuutu waan inni ta'e bara adeero maaliif ni beektaa bar miciyyoon akkuma isin taasiftu arrifadheetu hun bar boo gaduma baateetu nu heerumun je'ee yookaan addoo akka fedhe ta'ullee Umar obboleessa keenya bar guyyaa takka illee taatu wal lola qaban nu wajjin nyaanne bara. Si gala nagee irraa baase. Tanaafuu bar miciyyoon akkuma isin jettu gaduma baateen heerumin hojjetin anaa sii ta'e kalaas siin fuudha manaa siifiin godhaan je'en. Dhageessaa. Siifiin godhaa. Siifiin godhaas manaa siifiin fuudha akka isin alaga dillaalleefiin jee. Fuula. An dhageeffadhu fuulummaa fi dhageeroo miciyyoon tun gabbaatee heerumti. Fuula haa heerumtu maan dhiisin. Maa boomaa heerumti. Iddoo jaarsaa wal joolloo teenneetiti akka isin heerumtu teena. Amma dura maa manaa gabbaateen heerumin. Adeera kiyya. Dhagaye dubbiin irra ce'u jiru. Akka amma isin jettu kanatti ati afaan jabeenya sii ilaalteeti isiidhaaf rifatte. Kana shari'aa teenya tamiitiitu osoo jaarsi isii masruufu jiru akka waan fedhetti haa jiraatu. Fedhan haa walitti aarani. Fedhan mana isaa hin jiraatin. Masruufu jira moo masruufu hin jiru? Masruufu jira. Haraam taatullee dhuguma masruufu jira masruufu jira. Waan feete Shari'aan akka kan hin beekan. waan feete yoo isin jetteewu Dhage dhage. shari'aan akkana hin jenne Shari'aan akka hin hayyamne hin beekan. Wanni niin hayaa siin fuudha hanumarraa haa ustu jeetin. Gabbaatee akka heerumne jeetin Kun waan hin hayaa taane, na dhagaye amma. siin fuudha afaan kee qabi manaa siif hin kireessaan jeen. Dhagee isaa amma. Amma dubbiin- Tamaam. Mee bar waan hin jeefin qabaaranis yaaboo. Dubbiin takka Miciyyoo tanarraa yeroo dhugaadha. lamaan taatu. Wanni irraa dhugaatis hin jirtu. Du'a amma waa addaan seenee jechuudha ammaan. Waan inni ati galteefis hin jiru sun haqu qabda. San haqamuu qabdi. Numa haqamtiin jedha. Har'a amma dhimmicha dhufneef dhimma kiyyaami. Bar tanaas ibsuuf hin dhufe sitti deera. Biyya tana natti Dhageessaa. Rabbi Bar wajjin tateetirra daranii na qabteera boo. Dhageeffadhu rabbi Wanteetuun wajjin. qacacaa bar fooziin boo maatiin teera. Rabbi na haa gargaaru. Umar rabbi wajjin anaa sirraa Umar qaba. qabiititii fidi na harka naqiititii Umar naa dhiifam. Ati Nama immoo- narraa galiin jaan. Harka kee ka dhiigana jirtu san gartee osoo harki kee laal dhiiga sin seene. Na akkana waan akkanatti namaa wal fixa ammaa labisaadhaaf naa fi Umaris waliin dhiifnu niin beekaan beekadhu. Harka kee deebisi. Ammaasi shari'aanu naan kanine niin beeka. Maddii mana saniiti sin. Shari'aanu naan kanine niin beeka. Hangaan abbaa mana isii mana deebisuu fi Waan naan jettee sii madeeru. maddii mana sanii hin beekne. Yoo nan fuune tamaam lubbuu tiyyaa sirratti haa barbaadinidha. Mee haa iffanniftu harkasiiti. Ammee dhageeffadhu an ammaas himaan dhaamaaf bara. Hin dhaqin. Umar yoo dhageesse obboleessa kiyya na dhageeffadhu. Obboleessa kiyya na dhageeffadhu. Jaartiin tee illaa hangana sirraa waywaachaa jirtiiti. Obboleessa kiyya koottu an dhiifama sii godhe. An na goote na goote siis godhe takkaa fi takka waan takka illee maallaqa keetis jaartii teetiif hin kenne ilmaan keetiif jiraa jiraata itti jiraatu jira. Koottu obboleessa kiyya an dhiifama gara kiyyaan jaartii teetiin narraa gali. Dhagahi. Umar nama waan akkanaa dhagahu miti. Yoo hin dhageenye micoon tun baatee heerumti waan inni joolaan lagaa. Eega waan balleessite as deebitee hin waadwaatin. Amma kana narra dhiisi. Bar yoo an baris dhageeffadhu dhageeffadhu Umar akka inni silaa mujrimummaatiin niin fuudha garuu shari'aan naan goone. Maddii mana sanii beena. Bar gusiin jedha akka inni mujrimummaa irratti oofu jiru yoo dhugaa rabbii taate. Dubbii kana dhaamsuu ni barbaadda. Dhageeffadhu amma dubbii gaaduun siimaa akka inni mujrimummaa Akka inni oofu na godheen godhaa yoo akka deemte malee. inni baalagummaa jiruun miciyyoo tana mushan fuudhu dhiisi kabiraa tuufu boodaa hin kenna silaa. Tamam garuu shari'aatu naan Eessumaa kanine. qabdaa waa. Shari'aan naan kanine. Keessumaa qabdaa. Shari'aan naan kennine akka fedhe ta'ullee gargaaru jira jechuudha bara. Akkam jetta afaan akkana. Dhaggeeffadhu akka ta'u fedhullee gargaaru jira. Tanaaf shari'aan naan kenne malee akka inni badii qabuun yoo qaceelu baate dhaggeeffadhu qaceelu baatu mallee an akka obboleettiitti bira dhaabatu jira. Garuu niin kan dhadhamichi yoo kamirraa Mee laalu. hordoftoota keenya dubbiin gurbaa kun jechaa jiru gartee kan dhugaa taa'u taate yaada keessan mee komantii jala nu barreessaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti dubbiin gartee birraa tuni hedduu takka mataa dhukkubsaa jirti. Inni akkas na godhe wal goone takkaa fi takka takka. Sabaran bahiin joo jiran jaartii ta'e hootu narraa takka baliin joo jiranii bara. Anis niin godhe eega waan jee eega mana namaa dhaqee intalaaf waa dagalee booda deebi'ee maas ani maarree jechuufin akkana jee silaa maarreedhaan godha. Wanni Miciyyoon kana dhugatti miti. heerumti. Miciyyoon dhageeffadhu an akka isiin gabbaatee dhiira biraa ijaan hin laalle. Tanaafiin arra fakkaatu waan feetaatu illee hojii nyaattu jechuufiin hayaa siin fuudha jeen tamaam an isaan barbaadee itti galchuu deema amma gabaabdutti naafi Umar walaafinnu malee isaan barbaadu deema muradhee dhageessaa Junayd na wajjiin barbaadinaa Umar xabiyaa isaa Umar naa beektaa? barbaada walaafinnu.